Lubbuun namatti yaati. Isin garuu jabaadhaa. Xiiqii Oromummaatiin faajjii tokkummaa labsaa. Takaallaa gufuu kanas ishee kaan buqqaasaa fi ishee kaan dhiigaa cabsaa. Miidhama sodaattanii jalqabuu biyyaadinaa adeemsaaf tooftaa biraa akkuma jettaniyyuu uummatarraa kan darbe qabduu ree gooftaa biraa. Uummanni immoo harka reebee kabajaan sinsimatee bakka madaa quuqqaasaa baasee isinitti himatee ma'arree madaa qoorsaatiin injifannoo galmeessaa firoo uummataa ta'uu keessan uummataa mirkaneessaa. Awwaala isheerra yaadu rakkootti biyyoo hatanii yoo firoo uummataa taatan diina eenyuyyuu hin taatanii. Arra tiifuu argineerra boru yandooti dhufaa. Akkuma amma kaataniin adeemsisatti fufaa. Shakkii baattii dhiisaatii tokkummaa keessa cimsaa. Faajjii nagaa misoomaatiin Oromiyaa nuuf ibsaa. Jabaadhaa, jabaadhaa yaa lammii koo, jabaadhaa hojjedhaa seenaa. Ammeenya abdidiraatti Oromoon deebisinaa. Wabii dhalootaa ta'aa deemaa gammoojjiif baddaa. Nu ga'eera inni darbe waa'een boo'ichaaf gaddaa. Imimmaanuma dhumnee imimmaanuma nyaannee uffata gaddaa uffachaa bara meeqa jiraanne. Quuqamnee aadaa turre abdiin keenya maseenee. Quuqamnees aadaa turre abdiin keenya maseenee dhalataa yakka hin qabne meeqatu boolla seene. Waadaatu nurra jira huccuu kakuu uffannaa lafee isaaniirra dhaabbannee har'a jirraa dubbanna. Maarree kakuu fuutan beekaatii uummata jabaa kana addunyaatti mul'isaa. Oromiyaa ijaaraa, Oromiyaa guddisaa. Adeemsa dheeraa jalqabdanii karaa ciistu taanaanii qeerransa eegee qabdan kana sin gadhiistu taanaanii wayyoo ani keessa jiru isiniin dhufe. Wayyoo ani keessa jiru isinii dhume baranaa tufanii narraa badi jajjabaadhaa jaranaa. Arsiini siinqee si dudduubsisee milkaa'aa okkolaa jedhe. Shawaani eeboo sin qabachiisee dhaqaa gondolaa jedhe. Diinaa barkan laatiinaa bokkeetti qabaa sardaa jedhee gaachana wajjin isin yaabsise fardaa dhuguma Oromiyaa jijjiiruuf hin qabu taanaan dharraa ittoo fuudha malee gamaalee turee kanarra. Tokkummaadhaan iftoomnaan eessan baay'eetti baati calluma jedhaa tuulaa masaanuun tuulaa naati. Wal baqateeti malee kan inni bokkuu cabe. Oromoon tokko taanaan durii maal dadhabe. Oduu xiiqii gamtaadhaan hojjenne amma dandeenyu. Warri amma jiru kun Oromiyaa hin geenyu. Addanumaa ishee fuudhee tarree Ameerikaan Qabeenyaa namni hin qabne biyya keenya irraa qabna. Akkamittiin beelofna, akkamittiin dheebonna. Har'a tiifuu argineerra boru yandooti dhufa. Akkuma amma kaataniin adeemsicha dhufa. Otuu dafqa xuruursee halkanii guyyaa dhabuu sabni guddaan xiqqaatee kadhattuu ta'uu hin qabu. Kan alagaa quusu Oromoon abbaan biyyaa afaan keenya ta'uu hin qabu afaan hojii waan biyyaa.